بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Itti aantu akka jettu, intala takka gaafin itti aantu, intalti takka yeroo salaattu, dhiiraas haa ta'u dhalaas haa ta'u waluma qixaa, yeroo sujuudarraa jilba qabatanii gad bu'an harkaan bu'an moo jilbaan bu'an? Yaa obbolawwan dhiiraa fi dhalattis, gaafiin tuni yoo diqqaatte 1000 ol deebisan sheekan adda addaa cufti ni godhaaf. Mee bakka fatwaaleen jirtu deebi'aati, TV adda addaa keessatti, YouTube keessatti seenaadhaa, bakka fatwaa keessa deemaa barbaadamee ni agartani. Walumaa galattu namni dandayu fiinxeen harkaan bu'u. Yoon dandeenye jilbaan bu'u. Yoo harkaan buute salaanni kee bade jechuu miti. Bar namni kun waajibaa fi sunnaa fi ruknii fi kan addaan odoo beekee gaariidha. Waan yoo dalayde salaatan balleeysini, ta yoo dhiiftee salaatan balleeysini keessatti namni mataa ifin laaqu. Sujuuda hogga buutu dandeessu bu'i harkaan. Yoo hin dandeenye jilbaan bu'i. Yoo inumaanuu akkasitti harkaan bu'uu baate jilbaan buute kun salaanni kee sahiha. Gaafin itti aantu akka jettu, namni yeroo gartee salaata seenuu takkaahuu qur'aana seenuu mugaatiin itti guddattu akkami? Keessaahuu yeroo qur'aana as fudhate. Yoo dalaga seenee hirriibni irraa kute. Deebisaan dhiiraa fi dhalattis haalli kuni waa nama tokkoo fi lamaa miti. Aslumaahu namtichi shayxaana keessaa maqaan isaa Khinzab jedhaniin. Khinzib kuni salaatuma warruma salaatu qofa godhame inni. Yeroo bakka tana malee hin dhiyaatu. Kanaaf wanni Rabbiin وإنها لكبيرة على الخاشعين juuf wan ibaadaa gaggeeffattu kana asirratti ulfeessu isa kana duuba. Tanaaf jecha yeroo quraana qaraatuus ati eenyu wajji haasa'u jirta? Rabbii keetii wajji bar. Namni quraana qara'u jiru Rabbii wajji haasa'u jira. Duuba ni naafaqa, inni maal barbaada? Paartii dhabe wajjin adaaba seenu guddifachuu jira. Rabbi kadhatee arkadhu jeen Rabbiin. أنظرني إلى يوم يبعثون jennaan Rabbiin arkadhu jeen. Ammoo jeen إن عبادي ليس لك عليهم سلطان, gabroottan kee kiyya dhugaan dandeessu takkatti tana beeki jeen. Tanaaf jecha mugaatiin qur'aana irra si guddachuudhaaf hin rakkatin, wahuma gartee hifziidhaa qabdu qare. Gizee mugaatiin nama jirtu qur'aanumaa hoo qara'uun dhorka. Akkuma san salaata sunnaallee dhorka. Inumaa hukumee shari'aa keessa bar waan biraa dhiisi, beeltillee yoo si dhufte salaata si salaataaf deemu diqqoo faxariiti qalbii takkaan akka salaattu dura qoonqoo beelti tun akka gartee khushu'a sin dhorkineef nyaadhu jedha. Tanaaf jecha homaa tanaaf qalbiin cabsinii haga dandeessutti if dhorki. Gaafin itti aantu akka jettu, irra hedduun namaa kuni hedduu wal kaa'inee jira. Mee hukumii shari'aa keessatti nama namarraa waa liqeeffatee nama jalaa baduu kan nama dhokatu kana maali murtiinsaa? Yaa obbolowwan, akkuma ammaan durattuu dubbannetti, namni kuni shirkillee yoo dalage, zinaallee yoo godhe, farshoollee yoo dhuge, waan haqa Rabbii kana Rabbiin tokkichinuma araaramaaf. Dhaggeeffadhaa yaa warreen kaa'inoota amaana namaa, dhiiraa fi dhalaanis. Amaanaa tana laal, hoo naa qabi siin jiru. Naa qabi jettee cinaa kennitee cinaa didduu. Irraa liqqeeffattee hogga gartee rakkoodhaa horii san barbaadaaf kophee meeqaa sirra dhufa, sirratti dhuma duuba. Eega takka horii kana fudhatte boodaan haajaatti baatee nama kanarraa tilifoona cufatta. Maalumaan rakkoo tana fite? Yaa obboleessa kiyya, yoon du'e laal, yoon du'e warri keenya namni akkanaa si haa kennu, jiraadhu firraa hin kafala, si sodaafin akkanatti si dhokadha, narra laalin ji'i dirree deem, namni sunilleen si amana. Nama akka keetillee yoo liqii gaafatan namni hin dhabu. Namni kanatti khiyaanaa amaanaa waan bira kaayan nama kaatu, takkaa ka fudhatee tilifoona cufatu, ka takkaa bootaa jijjiirratu, ka takkaa hulaa cufatu kun nama miine bar, ta duraa if miidhe. Akhiraa isaa balleessu jira. Akkuma ammaas muslimni walii rahmatan goone godhaa jira. Namni kana nama kaayinu eeysaa namatti amanee waa kenna duuba? Yaa warreen horii namaa nyaattanii, karuma taheenu haa ta'u, amaanaa tana fuula Rabbii duratti horiin kun achitti dhihaatee akka maallaqa kanaaf ibaadaa ta'e ta hanga addunyaa irratti abdee salaataan, soommanaan, zakaa, hajjii, wanni kun akkas irraa fuudhamu jiru. Achitti hidhaan hin jirtu, maallaqni hin jiru, wanni ifin adaban namaan adaban. Wanni ichi jiru hasanaa ati carraaqqatte namoota adda addaa kasii irratti waa himatuuf Rabbiin kenneeti badii isaan qaban sirra kaayanii. Thumma xuriha finnaar, akkana jedhe nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Badii ummataatiini duuba ati adaaba seenta. Yaa namoo gartee amaanaa namaatiin hulaa cufatee nama jalaa badee takkaa jawwaala jijjiirratu, kurfaawi eeggadhu guyyaa fuula Rabbii qullaa dhaabbattu ka qaamni kee cufti si himu san. Gaafin itti aantuu akka jettu, namni tokko tokko akkanumatti kijibarra kakata, akkami? Deebisaan, kijiba irratti kakachuu heddummeessuun alama munaafiqaati. Ammoo namni gartee akkuma haasawutti, fakkeenyaaf akka goofataatti, wallaahi hin nyaadhu, wallaahi quufe, akka gartee taphaatti yoo je, kana Rabbi naman qabu. Ammoo wahuma cubbuu takka irra kakachuun kun alaamaa munaafiqaati. Rabbi ni dhorke: لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان. جلال kakuu afaan irra isinirraa dhuftu tanaan Rabbi isin hin qabu. Tan ammoo niyattanii jettan suni tagartee itti namni gaaga'amu jiraatu. Namoonni waan akkanaa irratti waa kakatu, ta duraa wanni isarra jiru ta'uu baada, ta lammee isaatii kaffaaraa isarra jira. Kaffaaraan gabra taqu takkaayuu nyaachisu, takkaa uwwisu, takkaa guyyaa 3 soommanu. Soommanni aakhirataa beekadha. Soommanni aakhirata jechuun akkanumatti soommanan filatan. Waani dandeeytii qabduun dura soommanuu, nyaachisu jara kana. Sanaaf jecha irra hedduun nama kanuma dandeettiis qabu, maallaqallee qabu, soommana filata duuba. Dogongora bakka tanaa haa eeggattanii. Gaafin itti aantuu akka jettu, namni tokko tokko dhalaan gartee shamarraadhaa mana namaa hojjettu, warri isiin bira hojjettu kuni xiiba kana gartee girgiraarra kaayaniiti waan biraallee takka cincootuu keessa godhanii, mana kana gartee keessa deemii, naannawii, urgeessi, shurufkaa kanaan waliin gahi, hulaa guddoodhaan seenii, hulaa diqqoodhaan bahii naan jedhanii, kanarratti maaltu narra jira? Yaa obbalii, yoo tana keessatti warri wanni isaan godhisiin jedhan tuni waan shirkiin nama geessu taate, keessa bariifirraahi san taate jalaa dheessi. Yoo ammoo aadaa takkaa jira, taxayyura jedhanii, tashaa'uma jedhanii waan raaggatanii jira. Namaatu gartee nu laalaa, ija namaatii waan jedhanii, akka gartee bishaan faa mana keessatti ruquyyaa jedhanii faffacaasanii soogiddeetti godhanii, waan akkanaa balaka jinni kana cufa namni hedduu deemuun Araba keessaa illee Shii'aadha. Tanaaf jecha yoo gartee ija namaatii fi kanaa wanni kun ruqyaa qabdi ka jedhan ta'e, ruqyaan shari'aa halaali. Garuu wanni isaan waan biraa jira jijjiiran kuni baaxili. Uma takka illee ati wanni si godhaa hin jirtu bishaan naquu keetii fi. Ammoo wanni beekuu qabdu, yoo jarri kun laal wanni amma asi godhu kuni badii waan san nurraa deebisa, Rabbii tokkichaami waan goonu kana waan nurraa deebisa ka yaadan taate, firraa keessa barii, wanni san shirkii. Yoo xalabaan alaa si fidaniis malarraa godhadhu. Yoo dalagumaa kadheexu taates, dalagaa ummata akkanaa kana irraa jijjiiradhu. Gaafin itti aantu akka jettu, intala takka ta gaafa gartee duraa gurbaan tokko gurbaa dhisiin jibbitu sixiiriitti godhee if jaalachiisee fuudhe, eega gartee sixiiriin tun irraa hiikamtee if beeyteen boodatti gurbaa kana faskii yoo ofirraa barbaadde akkami? Ta duraatii sixirii akkami godhamti, akkamitti irraa hiikamte? Namni sixirii namarraa hiiku namuma ifiifuu sixirii godhu. Lammeessaa, namni sihiriin itti jirtu nama sihirii hiiku bira dhaquun haraami. Takkattii tanaa beeynu. Walumaa galattu yoo Rabbi kadhatanii fi ru'yaa shari'aatiin Qur'aanatti qara'anii wanni kanaa tuni karraa hiikamtu taate, namni kun ee ani gartee itti godhe jechaa yoo inni itiraafatee amane, akka isii tana if jaalachiise, kuni faskiinsaa wanni si dura dhaabbatu hin jiru. Jibbansi si dhagayamnaan wanni gartee si dura dhaabbataa hin jiru hukmi shariitti. Garuu immoo namni arraan tana waan kana si godhe waan biraallee si deebisuun mala, karaa aqliitiin, karaa adugummaa mul'ifachuutiin, karaa nagayaatiin akka harkaatti baatuu yaalii godhe. Gaafin itti aantu akka jettu, intala takka jiru jaarsi hiikee takkaahuu lamatti, duuba ani si deeffadhe yoo je'een maal jettee isaa jettee isin gaafatti, dubbiin hin ifnee fi hiikkaa akkanaa keessatti deeffachuun kuni sirriidha jetti. Obbolowwan dhiiraa fi dhalattis walumaa galli keessan wanni wal yaadachiifnu. Intalti takka yoo hiikamte karaa duraa eega walitti dhufanirraa hiikamtee odoo baatii 3n gahe yoo deeffachuu fedhe isin gaafatan. Isin bakka feete haa jiraattu. Yoo namni si dhihaate nama ragaa godhatteetuma ani gartee jaartii tiyyaan hiikee deeffadhe huma jetta. Siin deeffadhaa jettee isin gaafatin. Waani baatiin 3n dabriniin. Yoo baatiin 3 dabarte isii gaafachuun dirqama. Yoo khalaas walitti deebine jette nikaa haarayaa fi mahrii haarayaan. Lammeessaallee akkasuma. Yoo hiikkaan tun ammoo sadeessaa taate, sadeessaa jechuun ta gaafa gaafaati. Si hiikee si deeffatee, si hiikee si deeffatee, si hiike sadeessaa, walitti deebi'uun keessan haraam callaa. Hamma intalti tun nama biraa heerumtee hiikamtu. Ammoo yoo namni illeen bira hin jiraanne isuma tanaanu intala ani kunoo si deeffadhe yoo jee hukumi shari'aatti ni danda'a. Ammoo eega baatii 3 dabarte booda jechuu hin danda'u. Gaafiin itti aantu akka jettu, namni tokko hoggaanii fi gartee salaatatti hidha salaata hidhadhu Allahu akbar eegaan je'een boodatti subhaanaka Allahumma wa bihamdika du'aa'ii jettu yoon qare, akkana jechuun kiyya kuni sahii sirriidha? Sirri, uummata akka itti nafne. Du'aa'iin hedduudha, tafeete keessa jechuu dandeessa. Gaafiin itti aantu akka jettu, namni tokko gartee attahiyyaata kana qara'ee eega fixeen boodatti yoonii fi shakkee jalaatti deebi'e maaltu irra jira? Waa takka illee irratti hin jiru. Kuniif sirreessuudha. Waan shakkan takka itti deebi'uun huma takka illee sirratti hin jiru. Itti deebiteetuma qaraata, sujuunni illee sirratti hin jiru. Gaafiin itti aantu akka jettu, namni tokko ka odoo salaata halkanii salaatu fajriin itti bahu hukmiinsaa akkami? Hukmiin nama aakhira leeylii salaatu, salaata kee bakkuma itti sitti azaanani dhaabda. Salaata murtu immoo bakkumaan geesse dhaabda. Yoo aakhirri rakaa sanii ka witrii ta'es ayyaana keeti. Yoo ammoo salaata si dabre kana witrii odoo ati witriin fidin, amma fakkeenyaaf salaata 5 salaata yookiin 7 yookiin 9 yookiin 11. Haga kana keessaa ka salaattu witrii sii hafe. Witrii yoo sitti adaannan witriin dabarte. Yoo guyyaa boruu salaata san itti deebi'uu feete, salaanni sunnaa qadaan qabu, ajriin nan dabrin jechuu, salaata eda si dabre san yoo itti deebi'uu feete, yoo duraan rakaa 3 aadaa godhatte 4 salaatu qabda. Witrii guyyaan jirtu. Yoo 5 aadaa godhatte 6. Yoo 7 aadaa godhatte 8. Yoo 9 aadaa godhatte 10. Yoo 11 aadaa godhatte 12 salaatta. Witriin guyyaan jirtu. Kanaan adda eeggadhaa. Gaafiin itti aantu akka jettu, namni tokko akkanumatti mataa isaa kana yoo dheereeffate hukmii shari'aatti akkami? Hukmi shari'aatti dhiirti mataa dheereeffachuun humaan qabu. Gateetii biran kutin. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam rifeensi isaa gaaf garii lummaa jedhaniin, jummaa sanii jedhaniini, gizee qiyaasa mormitti dhaabbatu kana gayaa, gaaf garii qiyaasa gartee gurraati, waa takka illee rakkoo hin qabu. Garuu duubumaan shuushaa jedhanii akka gartee ummanni hidhu kanaas hin godhin, dhalatti if hin fakkeessin malee huma takka illee hin qabu. Gaafii tana keessatti kiyya obboleessi kuni Matuma kanaa kana ammallee yoo yaaduu baatee umraadhaaf gubbaa mure, huma rakkoon maaltu irra jira? Deebisaan, Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam du'aa'ii godhe. Laal, yaa Rabbi اغفر للمحلقين وارحم للمقصرين jedhe. Yaa Rabbi, warra mataa haaddatu umraa godheef yaa Rabbi araaramiif, kanammoo gabaabsatellee rahmata godhiif jedhe. Kana siif filata gaa. Araaramaan fedhaa fi rahmatuma qofaan fedhaa, lachuu waliin fedha yoo jette, mataa kee haddadhu. Yoo ammoo nagiyaa jette, umraan keetiis sahiha, uma takka rakkoon sirratti hin jiru, mataa numa gabaabsita.